Caalamatti immoo qophii qormaataaf ture kan dhufnee asii fudhachaa ture. Isa caalaatti immoo akkuma kilaasii dhaabbataatti barsiisaan keenya nutti dadhabanii baay'ee nu barsiisaa turani. በጣም ተጠቃሚና ብዙ ነገሮችን ያወቅኩበት ቦታ በመሆኑ በዚህ በጣም ደስተኛ ነኝ ራሱ ማለት ነው። አልከኒ ዘመን በሩምሳ ሚልኪ በቃ ከነጀቹን ነው መጥፋታ ሚልኪ እቹን Barumsa kanaatiif barumsa milkii kuni akka ajaa'ibaatti namni nu qopheessaa jiru nu baasee illee akkaataa kanaan akkatti dubbisaa jedhee kadhannaa iskeejulii nu baasee yeroo irratti iskeejulii nu baasee Geessatti jechuudha amma waggaa afurfaatu mureera garuu barumsa akka kanatti gadi fageenyaan DPD keessatti ol duukaa akka kanatti ijoollee hundumaaf akka galutti akka kanatti ibsamee barumsa jechuun bakka baay'ee manatti tola naan barumsa isaanii dhugaa. Latuma ani barataa cimbeessaa geetuun jedhama. Graduate godheerama yeroo graduate godhee ammas milkii 2017 akkuma inni jalqabee nan dhufe jalqabe duuka. Halkaniinsa mana barumsaa milkii bakka kana jechuun namatti ulfaata. Milkii jechuun akkuma maqaa isaa milkii natti fakkaata. Waa baay'ee nu jijjiiree ji'ootuma muraasa baranne amma baranne kana keessatti jechuudha. Bakka jijjiirama guddaa argine jechuun danda'ama. Baay'ee waggaa 4 mana barumsaa irratti barachaa turre mineere sisteemoota garaagaraa ergasiitii tiinki goonu yookaan adda baafannee baruu dandeenya jechuun danda'ama. Barataa baay'eetu jijjiirame milkiin haala gaariitiin ilaala. Jijjiirama bareedaan arge malee ofirrattis hiriyoota koorrattis haala dubbisaas amma ta'e isa kanaan duraarra karoora keenyas hin qajeeffannee hiriyoota faanas immoo irra caalaa moorsa kanaan duraarra walitti dhufeenyi keenya itti guddate yeroo dubbisnu giruppiitiin akka dubbisnu amma ta'e guddifachuu dandeenya irraa haalli kenniinsa mana barumsaa isaas haalli kenniinsa barumsa isaas immoo baay'ee bareedaadha. Yaada namaa sin hubatu karaa itti barataan hubatus immoo isaanii galeera barsiisaa keenyaa fi bareedaadha nattis toleera. Nuti akka namaatti homaan jennu amma dandeetti keenya taasisaa jirra qophii garuu waaqayyo haa caalu hundumaaf iyyuu. Maqaan koo Barataa Iyyaasuu Hayilee jedhama. Mana barumsaa irraa baradhu Yuunivarsiitii Niw Jenereeshin biraanchii Naqamtee irraan baradha. Waggaa afuraffaa keessi narsingii waggaa afuraffaan baradha jechuudha. Gamni keeffee waggaa tokko fixeera asitti deddeebi'ee baay'ee barachaa ture. Ittiin ibsitan. Haalli kenniinsa mana barumsaa milkii kana haala gaariidhaan kan ibsuu danda'a. Tokko yeroo dheeraa waan asitti barachaa turee fi ani dursa baay'een hawwan ture ogeessa fayyaa ta'uu fi zan eegan ogeessa fayyaa ta'uu hawwee kanaan immoo gahaa ta'uu hin turre barumsaatti barachaa ture. Gaafa na dhufee jedhu immoo sirriitti akkan ogeessa fayyaa ta'e konfidensii gaarii muuxannoo gaarii illee akka horadhee manni barumsaa jijjiirama tokko sirriitti namni tokko ogeessi fayyaa tokko gaheen ogeessi fayyaa tokko raawwatu sirriitti nan raawwadha jedhee konfidensii guddaa jijjiirama guddaa ofirratti argeera. Ni lammataa qormaata qorameera. Qormaata tokko mana barumsaa kootti si'a lama qoramee si'a lamaanuu paasteera. Asitti mana barumsaa milkii kanattis modeela qoramee paasteera. Kun jijjiirama guddaa an ofirratti argeera jechuudha. Qormaata barumsaa kanaatiif manni barumsaa milkii kuni akka ajaa'ibaatti namni nu qopheessaa jiru tokko ganama yoo asii kilaasii qabaanne asitti barannee isa baranne kana immoo deebinee galgala immoo irra deebinee dhannee mana kitaabaa dubbifna galgalallee halkan akkas irra deebinee dubbifna boris akkasuma iskeeduulii nu baasee illee akkaataa kanaan akkatti dubbisaa jedhee yeroo kadhannaa iskeeduulii nu baasee yeroo irratti iskeeduulii nu baasee olaanitti nu maxxansee ture isarra dhaabbannee nu immoo iskeeduulii nu baasa kanaan dura isarratti dhaabbannee dubbisaa ture jechuudha. Barnoota ogummaa fayyaa barachuudhaaf ijoollee fedha qaban irratti
dhugaa dubbachuudhaa fi asitti yoo baratan himin kooftuu jedhanii kottaati barataa injijjiiramtu yoo dhuftanii baratanii hawaasa keenya sirriitti haala gaariidhaan konfideensii gaariidhaan yaaluu dandeessu ogummaa gaariidhaan laayisensii illee qormaata kamii yoo qoramtan darbuu dandeessu jedha. milኪን ካወቅኩት ቢያንስ ከ3 ወር በፊት ነው። ይሄንም እሱንም ላውቀው የቻልኩት ቪዲዮ ላይ በዩቲዩብ ላይ በሚሰሯቸው ቪዲዮዎች አማካኝነት ነው እሱን ላውቀው የቻልኩት እና ከዚህ ከመጣሁ በኋላ ደግሞ በጣም ተጠቃሚና ብዙ ነገሮችን ያወቅኩበት ቦታ በመሆኑ በዚህ በጣም ደስተኛ ነኝ። እሱን በማወቅ ራሱ ማለት ነው። በዚህ ትምህርት ቤት ከመጣሁት ቢያንስ በዚህ በ2 እና በ3 ወር ውስጥ በአጭር ጊዜ ውስጥ በጣም ብዙ ነገሮችን የተለወጥኩበት ነው። ኢቭን እኔ የመጣሁት ፈተና ለመዘጋጀትና እንዴት ኤግዛምን ለማለፍ ለማወቅ ነበር የመጣሁት። ነገር ግን ከዚህ ከደረስኩ በኋላ ብዙ ነገሮችን ለነገ ለወደፊት ብዙም ስራ ላይ ስንት ነገር አለ ብዙ ነገር የሚጠቅሙኝ ነገሮች ከዚህ ያወቅኩበት ነገር ነኝ። ኢቭን ሴናሪዮ አንብቤ እንዴት መልሱን ለይቼ ማወቅ እንደምችል ነበር ነው የመጣሁት። ግን ከዚህ ከደረስኩ በኋላ ከዚህም አልፎ በጣም ብዙ ነገር ተሻሽያለሁ ማለት ነው። እንደኔ በግሌ ማለት ነው። አሁን እንግዲህ እንደሚታወቀው ከዚህ ትምህርት ቤት ውስጥ ከመጣን ከዚህ 3 ወር እና 2 ወር ጀምሮ የተለያዩ አመታትን ጥያቄዎችን በማሰባሰብና በአንድ ላይ ዲስከስ በማድረግ እንዲሁም ከመምህራችን ጋር በአንድ ላይ በፈረቃም በጠዋትና በማታ የተመላለስነ የተለያዩ ጥያቄዎችን በመስራትና ራሳችን በማዘጋጀት ላይ እስከዛሬ ደርሰናል። የተወሰነ ጊዜ ይላል። እንደኔ አይነቶች ተማሪዎች ኤግዛም ለሚፈተኑ ተማሪዎች በጣም ሚልኪ ሄልዝ ሳይንስ በጣም እንዲከታተሉና ደግሞም በዩቲዩብ ላይ በሚሰሯቸው ቪዲዮዎች ውስጥ አማካኝነት በጣም እንዲጠቀሙበትና መተው ራሱን ተመዝግበው እንደሚማሩ ነው ተስፋ አደርጋለሁ። በዚህ አጋጣሚ መቃንኮ ቦንቱ ሽፈራዳ በረቱ ወጋርፋ በረቱ ነርሲንግ ዲፓርትመንት ይመረጣች ያ እርገኒ በሩንሳ ምን መልክ ከነ ዱፌ ዲያቹዳ ዮጋስሞ ዳበተ ከነራ እርገኒ ያስ ዱፌ በረቹ ዱፌ ሬፉ ናኖ ጋ ተኮም ቢጣ ያ ዳበተ ምን በሩንሳ ገና አነከ ኮቲ ዱጋዳ ያ ዱጋዳ በቹፊ ብቹም በቃ ባየ መነ ፕሬሽት ጎዳ እቹን አመን በረዴያስ ጌጌሰቲ ቹራ ሞጋ ፈፋቱ ሙሬራ ገሩ በሩምሳ ከከረቲ ገዲ ፈገኛኒ ዲፒቲ ከሰገለሜ እቹን ኢብሳ ጅና ካዳን ኢብሳ ሳቲ ጅኒ ወልዱካ ከነቲ ጆሌ ወንድማ ፈከገለቲ አከከነቲ ኢብሰሜ በሩምሳ ከነሙ ነገረን እቹን በቃ ባየ መነተ ተላናን በሩምሳ ሳቲ ዱጋ ቆጴ ኢሳን ዩ ኦፊ መገኛን ዩቱኑኒ ቆጶፍ ነንጀዲኒ ቹራ አከኑ ቆጶፍ ነው ዩ ሰገንታሌ ነው ባሰኒ ገነመልሌ yoo kilaasii qabdu ta'e guyyaalee dubbisaa nu jedhanii guyyaa yoo dubbisne yookiin immoo yoo guyyaa kilaasii qabaanne ganama dubbisna wayin immoo galgala keessaallee sa'aatiitti dubbisuu qabnu arreenji nu godhanii jechuudha isaanumti akkaataa sanaan dubbisna jechuun bakka haalli dubbisa keenyaas baay'ee akkaataa isaanitti sagantaa nu baasanii nutti tolee jira akkaataa isaanitti nu barsiisan illee akkaataa isaanitti qormaata kanaaf akka qophoofnuuf illee haala nu mijeessanii bakka baay'ee nutti toleera. Ani akka kootti dhugaa dubbachuuf jechuudha. Kan dhaamsa jechuun namoota nuti illee barachaaraniif kan dhaamsa qabu jechuun bakka yoo mallee jechuudha. Waa'ee qormaata sanaaf yoo dhiisan illee beekumsumaaf illee beekumsuma dabalataaf illee jechuudha. Jechuun jira amma fakkeenyaaf hojii ofii keessatti illee beekumsa ofii babal'ifachuun jira. Jechuun hojjetaanti hospitaalaa tokko illee jechuudha. Beekumsa isaa dabalachuuf illee kan barattoota irraan ganaaf jechuudha. Jechuun gara kana dhufee akka baratu otoo akka fedhii gootii ta'e gara kana dhufee akka baratuuf illee dhaamsa guddaan qabaaf. Egaan kana akka gooti jechuun wantoota kana darban jechuun wantoota kana dura darban keessatti jechuun bakka barsiisotaatti kananii dubbisuufis sagantaa kana akkam baafadhu kan na taasise lamaffaas immoo barumsaa bakka kanatti akka ta'an itti dubbisuuf jechuun amilee kana kan ture barsiisaa kan ta'uun baay'ee galateeffadha. Maqaan koo Siifan Takluun jedhama. Waggaa afuraffaa xumureen qormaata qoramuu jedhaa jira. Amma waggaa tokko qabaddeera. Haalli kenniinsa mana barumsaa milkii baay'ee gaariidha. Caalmaatti immoo qophii qormaataaf ture kan dhufnee asii fudhachaa turre. Isa caalaatti immoo akkuma kilaasii dhaabbataatti barsiisaan keenya nutti dadhabanii baay'ee nu barsiisaa turanii. Kenniinsi isaa baay'ee gaariidha. Iddoo biraarraas immoo leenjistoota kan biraa feeranii
yeroo boqonnaa isaanii qidaameef sanbatarra nu kennanii yeroo baay'ee fudhachaa turre baay'ee bareedaadha jira. Jijjiiramaan ofirratti arge baay'eedha. Durumayyuu barachaa turre garuu caalmaamatti dandeettii nuun dhokkataaf keessaa qabnu akka nuun baasnee mul'isnuu fi isa caalaatti immoo piraaktikaalii illee asitti barannee asitti tiyoorii barannee piraaktikaalii iddoo biraatti deemnee akka shaakalluu fi carraa nuu bananii achitti dhannee ilaalaa turre baay'ee jijjiirama guddaan ofirratti arge jedheen. Yeroo ammaa kana qophii exit exaamiidhaa fi qophii gaarii fi haaluma bareedaadhaan itti deemna jenna. Yoo Waaqayyo nu gargaares hundumti keenya akka milkoofnu abdii guddaan qaba. Barsiisaan keenyas baay'ee nutti dadhabanii qormaata shaakalsiisuudhaani qormaata baroota 2000 fi dudduuba keenya darban irraati hamma darbeessa sanii fudhatan irratti ijoolleen qormaaticha fiduudhaani qormaaticha deebisaa qofa otoo hin taane erga deebitee ba'aan maaliif akka hin taane caa'aan maaliif akka hin taane akkasumallee da'aan maaliif akka hin taane hunda isaarratti xiyyeeffannoo guddaa laannee akka nuun dubbisnu godhanii akkasumallee moodelii ofii isaanii baasanii moodelii sanas fudhannee milkoommaan eegaa jirra jechuudha. Barattoonni kan biraan illee kan dudduuba keenya jiranii fi akka isaan dhufanii fi waamicha addaan taasisuu fi barbaadanii carraa kanatti akka fayyadamanii fi waamicha gochuu fi nan barbaada.